Ashama akka fuunee daawwattootaa fi hordoftoota keenyaa akkam naga keessanii nageenya koo kan jaalalaaf kabajaa bakka jirtanitti naan dhaqqabu. Igaan daawwattootaa hordoftoota keenya dhugaa fi ulfii bulee mul'ata akkuma jedhamu dhugaan jaal kamaal heboo akkasuma jaalmoo'ii fi jaallan wareegaman hedduun shira diinatiin osoo hin taane jaallan qabsoo isaaniitiin akkamitti qajeelfaman icitii baadhatee dhufee jira jechuudha. Igaan daawwattoota hordoftoota keenya kana qofaa miti dhaadannoo yookaan doorsisa jaalmarroon osoo jaalmoo'iin jiru doorsise jedhamee viidiyoon olii gadi oofamu tokko kan daqiiqaa 7 olii waa'ee waraana irratti waldhibdeen xiqqoo uumameen marii isaan irra turanillee qabadhee dhufee jira. Viidiyicha irratti viidiyoon dhaadannoodha moo gorsa kan jedhu gurruma keessaniin dhageettanii yaada kennattanii kanumaan isiniif dhaama. Hanga dhumaatti na hordofaan affeerra kooti. Daawwattoota hordoftoota keenya jaal kamaal heboon goota amantaa fi goota saba kanaa kan ta'e hundi keenyaa ni beeyna. Akkuma beekamutti guyyaa kaleessaa irraa jalqabee waa'ee isaa gadi fageenyaan qorachaa turuu fi akkamitti akka wareegame eessattii fi eenyu maaliidhaan kan jedhu jala buunee jira. Garuu kanumaan wal qabatee ibsa odaa tarbii yookaan itti gaafatamaan woboo biyya alaa baaseen dubbii muufii uumee jira. Gaafa jalqabaa inni wareegamuusaa callisanii dubbiin saba biraa jabaatee jennaan lola bilxiginnaa waliin adeemameen gobeessatti yookaan magaalaa shirkaatti wareegame jedhee ibsa baase kun tuffii guddaadha. Dhugaa walii himuun dirqama. Jaal kamaal heboo waraanni bilxiginnaa wajjin taasifame tokkollee hin jiru. Yeroo ammaa kanatti woboon giddu galeessaa yookaan woboon naannoo Arsiitii fi naannoo Harargee tokko tokkotti argamu yeroo ammaa kanatti lolarra osoo hin taane leenjii fi akkaataa itti mootummaa kana of duratti ittiin oofan leenji'aa jiru tokkoffaa yoo dubbanne jechuudha. Lolli magaalaa seenamee lolame tokkollee hin jiru. Diinni isaan barbaachallee bosona seene achi keessa jiraachuu isaaniitu hin beeku jechuu mootummaan. Lafti lafa gammoojjii, lafa qilee, lafa namni seenee yookaan qaamni mootummaan barbaadeetti nama argatu miti. Lafa guddaadha. Shirasaa dhugaasaa awwaaluuf waan kana odeessan inni lammaffaa warra gaafa nuti haqa hayyoota fi gootota kanaa barbaaduudhaaf iyyinu gandummaa nuun jedhu dhiiga wareegama gootota irratti qoosee yoo du'ellee maal rakkoo qaba jechaa maaliif du'a lubbuun namaa hin du'a jedheetii miti barka seena hin injifadhaa bilisummaa kana sabaa fide ofillee arga jedheetti maaliif osoo lubbuu isaa aarsaa takkatti qabu kaffaluun garaasi nyaatee haqa isaatiif haqa isaa awwaaluudhaaf afaan nutti bantanii jechuudha. Yoo goota ofiitiif yoo haqa nama ofii baasuudhaaf iyyuun gandummaa taate eeyyeen gandummaadha. Jaalmooyin Oromoo Arsii ta'eetti nukaa haqa isaa baasuuf iyyineef shira inni itti nyaatame waan beeynuuf Oromoo waan ta'eef dhugaan jiru jaal kamaal heboo guyyaa muraasa dura akkaataa inni itti ajjeefame ajaja bilbilaan dabarfametu jirama jedhame. Eenyurraa akka ta'e adda baafachuu baannus ajajni bilbilaan dabarfame kun jaal kamaal heboo hidhannoo irraa hiikanii guyyaa 3 ol hidhannoo tokko malee taa'ee erga taa'een booda guyyaa 3ffaatti itti fixiyyechi jedhu bilbilaan dabarfame osoo argan harka isaa duubatti hidhanii nama 3 harka isaa duubatti hidhanii rasaasa itti roobsanii dhugaan jiru eessaa akka ba'e achuma bakkuma inni jiru naannoo gobeessa godina arsii baha naannoo gobeessa magaalaa shirkaatitti ajjeefamuusaa jaalli giseesan waliin ajjeesan keessa kan dhagaameedha. Dhugaa dhodhoisaa takka hin qabne jechuudha. Wal ajjeessuun maali jechuun amala wabootii miti maali kan jedhu ibsa irratti arge soba waraana keessatti wal shakkiin takka uumamnaan namni sun achiin ba'u achumatti ajjeefamu kun irraa miti kaleessa ganama irraa beeknaa jechuudha. Tokkummaa Oromoo
sababa dhugaa dubbatuutiin hin badu. Dhugaa dubbachuuf tokkummaan Oromoo bada jedhame wanti hedduu dhugaan goota kanaa awwaalamuuf baay'ee yaalama. Tokkummaan Oromoo hin badu. Tokkummaan Oromoo dhugaa wal dhoysuun bada malee dhugaa walitti himuudhaan hin badu. Soba guddaadha. Kanaaf jaalkamaalee boo jaallan qabsoo waliin turanii wareegame garuu wanti mootuu hanga tokko waan baay'ee hambise maalidha? Jaalkamaalee boo biyyuma isaatitti wareegame garuu dubbiin cima dubbiin tataadha amma kana saniin jedhu inni biraa maalinni? Dubbii cimtuun takka maalinni? Jaalmoo hin beeytani jaalmoo hin nama jabaa garmalee waraana bilisummaa Oromoo keessatti shoora qul'aanaa taphate qofa osoo hin taane naannoo Wallaggaa keessatti iddoo ijoo magaalota gurguddoo hedduu diina barbadeessuudhaan beekamtii guddaa miidiyaa hawaasaa kanaa fi waraana bilisummaa Oromoo biratti argate osoma kanaan jiru dhabamuusaa yeroo gabaabaa keessatti dhagahame. Amma maaltu deemamaa jira? Sooshaal miidiyaa irraa sagalee jaalmarroo fi jaalmooyin bilbilaan haasa'an tokkotu deemamaa jira. Sagaleen kunis namoota hedduuf hiika biraa kenne, namoota hedduuf immoo hiika biraa kenne. Namoonni muraasni maal jedhee dubbatu? Akka waan osoon du'in dura dhaadannoo itti godhame, erga dhaadannoo itti godhame booda guyyaa sadiitti ajaja itti kennameen waraanuma keessaa ajjeefame jedhame haasa'amaa jira. Inni tokko mootu lakkii badii tokko tokko wanta irratti mul'atee jiruuf wanta irratti mul'ate san akka irraa dhaabbatuuf gorsi jaalmarroo irraa kennameef jedha. Dubbii san isiniin mootu ufuma keessaniif sagalee kana isiniif hin kenna dhageeffattanii dhaadannoodha moo gorsa kan jedhu deebii isiniif dhiibna. Jaalmarroon akkas godhee wanni jedhu nuti keessa of galchuun barbaannu sii galee. Jaalmarroon dhaloota qubeeti. Nama waan hunda bareechee beekudha. Haa ta'uuti akka an dhageeffadhetti waan gorsa fakkaata. Garuu namoonni gara biraatti hiikkatanii dubbii xiqqoo yeroo inni haasa'u hasaasaa keessatti an eenyuyyuu sodaadhu na beeyta waan si sodaadhensa'in waan jedhu tokko garmalee hiikkatamena fakkaata. Mee hundumaafuyyuu yaada keessanii fi sagalee isaanii kana dhageeffattanii maaltu ta'ame maal jedhame kan jedhu kan waliin deebii laannu ta'a. Dhugaan jaalkamaalee boo uummatu akkuma isin himne isa kana akkasuma jaalsanyii namni jedhamanii fi namoonni hedduu ijoollee jimmaa tokko fa'aa warri shiraan ajjeefame hedduudha. Warri shiraan ajjeefame kana dirqama dhugaa isaanii waan ba'uu qabuuf nuti salkanii guyyaa ni jiraa ammas dhugaa isaanii gadi baasna. Hundaafuyyuu mee sagaleen tuni dhugumaan dhaadannoodha moo gorsa kan jettu dhageeffadha hanga xumuraatti osoo tokkocha hanbisin sagaleen jaalmoo'ii fi jaalmarrootii jechuudha. Jira boo agartee miti mooyi badiike. Maayitan. Badiike argite miti kunoo. Badiiko maalin godhee jaalma. Badiin kee gaafittini mooyi ani finjaaladha. Finjaaladha jennaani sin sodaadha wayii sitti hin fakkaatu. Sitti himuu waan min dhiisu waan na danqe hedduuf jira. Har'a garuu gara badiinsaatti deemta waan ta'eef qabsittiin haabaddu sittiin hima na dhaggeeffattu kan turaati kun. Waan ati goote si sobaan ture malee sitti himaan turree jechuudha. Inni kun hin si balleesse. Kanaaf iyyuu sittiin hima har'a na dhagaye. Waan ati goote qabsoof baate. Ijoollee jajjabduun fileensitti kenne rasaasan itti sii guute meeshaa fileensitti kenne jabaa sin jechisiisu sun jabaatu si jala jiraa fi jabaa taate argite jabaatti jala jiraa fi jabaa taate jabaa jechuun garuu jabaa walitti qabanii sanaan jabaan ijoollee yeroon hir'ina jiru meeshaas fuudhee rasaasas fuudhee ijoollees filee kaa naamusa qabdu kaa suusii hin qabne na jettani warra dabeessa maalii warra suusii na rakkisanii hin ajajaman na jettu si jalaa fuudhee nama kaanitti laafaa meeqa hir'uu meeqa ka qabu suusii meeqa qabu jennaan itti kennee hojii hojjetan jaboo warra sana si miti quba qabaattu. Ijoollee jajjabduu akkasii waliin loltani walii wareegama guddaa kaffaltani maqaa horattani. Achuma dura. Xiqqoo ishee yeroo naa kenniitii sitti naasaa warra si jeeku. Ijoollee natti dhumnaan inni natti deebi'anii ijoolleedhaan. Warra si jeeku sin dubbisa booddee naa of hojii hin qabaa'edhiin.
ijoolle akkasitti waliin loltani waliin jabaattani jabinni suni guutummaa addunyaatti jaallan keenya furdaatuu keenya urjii lolaa keenya mooyii keenyaas jechisiise akkasuma akkasmiti akkasi ijoolle akkasii waliin loltan sana akkasitti deemtanii maaltummoo ta'e waliin beekna mooyii ani akkan dubbanne kana taasisaa jiru wanti ta'e haala akkasii wareegama kaffalaa jabaataa ennaa deemnu diinni keenyi waan godhetu jira. Diinni keenyi waan inni godhe wallaalaa keenyatti dhimma bahee ijoolleen kuni qophaatti wareegamte, qophaatti akkas taate, qophaatti maalii taate sitti himeera. Kanaan duras olola ture. Ololli ture suni akka waan balaa hamtuu jabaa ennaa walitti qaban beekin lafa jabaa haa buqqisuufi. Kaanin laafaa jimmatti ergine waraana komaandarii tokkittii qabuu roobaa kanan jimmatti erge nama buqqisuu danda'u waan ta'eef immoo achitti dhaqee wareegame ennaa meerre nam tokkochi keessan dhaabanne achi keessaa bahee baqate. Kanaaf jabaan lafuma jabaatti ergu iccitii biraan qabu. Nyaabi keenya immoo isa kana wallaalaa keenyatti dhimma bahee ijoolleen kun akkas ta'a maali maali ennaan gaddeebitan. Madooftani ijoolleen isti biratti madoofte ijoolleen madoofte kuni madaa'uuf baate du'uuf baate. Yoo haqa isaa walitti hinna ta'e taa'uuf hin baaneetu mooyii wareegamuuf baate madaa'uuf baate namni mooyinii akka wareegamuuf ergame iddoo akkasitti ergame filatame sirri akkati wareegamtuuf akkati lafa saaqtuuf hin si ergi garuu wallaalaan keenya kana naan hubatu waan ta'eef yoo waa taatanii qabsoo kana bada oromoo akka takkaa walii galee waliin jiraachuu hin dandeenye kana diigumsa wayii dhufa. Rakkootu dhalata wareegamni immoo deebi'ee ijoolleen kun wareegamni ishee kosii ta'a bishaan ta'a dheetaniini rakkoo meeqaan calluma sibiin jedhe marfee fuutee namni si akka muudi beennaan ofii kee of akkamta hin beekun sa'iin mo'i achi booddee ijoolleen madoofte jennaan nama tokko lama madaa'e nama tokko lamatu wareegame akkatti dhiisnee deemnuun qabnu jetta nan dhiise lafa xiqqoo tokko kiiloomeetira tokko hin taane ennaa achuma naannoo tokko qabattanii akka waan diina hin qabne akka waan diinni boruun dhufne akka waan oromiyaa keessaa baatanii ameerikaa keessatti lafa bilisa ta'e wayii tokkorra jirtanii achumatti gadi teessu sittiin hima ka'aa deemaa qabeenya fuuneerra birrii fuuneerra konkolaataa fuuneerra akkam goona. Akkasumatti yoon jedhe nan dhageessu waanan keessa kootti sodaadhutu jira beekta siitiin miti ololichatu jira beekta duuba keessanii waan jiru waan baay'ee waan wal xaxaamee akkasiin hin beekne jira yeroo sana calluman siniin jedha uummatatu nu kadhatee uummati akkas ta'ee qeerroon asiis akkas nuun jedhe mee uummati si kadhate suni har'a eegdeetta baqattanii keessaa baatani ee lagaasa kana badiinatti dalagde siin jechuutti jiru ni salphatte malee waan tokko kabajaa hin qabdu amma uummatan kaleessa uummati yoo deemtan akkam taana jedhe abboo ni deemna malee akkam goona re na dhaga'uu diddani beeki na dhaga'uu diddani sinitti himeennaan sinii galuu dide miqiliqsee sinitti himuuf immoo rakkoo meeqatu jira eetiini sodaattee dhiisuutti jira beekta dhaqee kuni waan meeqa balleesse badii meeqa ta'e sochootee beeki rasaas ana miti ka sitti kennu ijoollee sii file sitti kenne haadhumattu saa jiraattusi. Waa hundumaa sitti kenne sochoote bobbaate bas bobbaa sana immoo mooyii jechuun nama lafa hamtuus haa ta'u gaarii keessatti bakkan jirretti nama waa dhalche waa gochuu danda'uudha guutummaa guutuutti sitti gadhiiseera godhisiin jedheen si jaaladhee sitti abdadhee si gadhiise calluma jettee marfee of waraantee sa'a 24 kuftee ciisaa oolta beektaa hin beeku sitti hin fakkaatiin ijoollee immoo doorsista yoo akkas na gootan akkasan of godhaan lubbuu koorrattiin of ajjeessa abboo of ajjeesi. Waan hin dhamiis hin gabbaraa jiruu fi beekta qabsoon kuni wareegamumti kuni obboloonni keenyi kuni diidatti dhumatte kuni sanan tiksa malee hambiraa naa qotaa naa aramaa naa meesa ani kanan qaba kana na obaasi kana na nyaachisi kabajaa kiyyaaf as naa afi achi naa raffisi siniin hin jenne na beekta mooyi waraanni bilisummaa oromoo yoo cubbuu dubbattu ta'e irraa kaafe ani marroon hoogganaa keessan miti. Miseensaa gadittiyyuu na beektaa jechuun akka hoogganaatti nan beektu yoo dhuguma dhugaa nama sammuu qabu taate hoogganoota argiteetta kibba dhagxee abbaan sagalii tokko waan isheen gochaa ooltu ani hoogganaa waraanaati ani ajajaa akkasiiti akka beektaa jechuun ani kan isiniin jedhu dhiigni keessammaa bilaasha badaa iyyi kiyya kanuma qofaa jechuun ijoollee as qabdeetti ijoolleen kun si jaalatti si kabajji situ urjii isaaniiti urjoota immoo akkasittiin hortani kana.
waayoo gidduu keessanitti dhalatte hangam sansatii bakka taate hangam akka ishee waamee qaxxuuqtu beekti ijoolleen kun si caalaa sammuu qabdi mooyi sittin hima ijoollee hedduun si jala jirtu si caalaa sammuu qabdi jechuun waamee qa si gorsiti waamee qa sitti himti amma taakki hankeetu hansi jaallattu ka'ati lafarra gangashitee waliin taphattu akka tosoon taane akka miseensaatti waliin taphattu waraan bilisummaa oromoo kana narraa dhaaleedheen nan gammadan ijoolleen sun si jibbiteetti har'a. Dirqama funyaanii baastee afaanii baastee sitti himuu qabdu anitti immoo natti himatu animmoo obsaadhan jedha obsaa wanni jedhuufi situ ulee seeraa olitti jira yookaan waraana kaan adabeefiiti immoo inni sodaata jechuun miti eenyuun sodaata nan jaalatte nan kabaja malee na beeka onneefi abbaan fe'iyyuu yoo ta'e wanni anaan na bu'aa jiru wanni na rakkisaa jiru sa'aa abidda dhalte ta'eeni hin dharraabdu ibidda hin dhiistu jabbii feeti waayee keessan malee ani waayee kiyyaafi gurbaa iddoo eessatti waan tokko iyyuu sodaa tokko iyyuu hin qabu wanni daggalatti na galchee mataarraa walitti qabanatti fakkaateetu siniin hin eega sinii. Akkuma dhageeffattanii jirtan kanatti sagaleen icitii jaal marroon jaal mo'itti dhaadati jechuun naafarfamaa jiru irratti waan hubattan ni qabdan jedheen abdadha. Egaan daawwattoota hordoftoota keenya waa'een jaal kamaalee booshire irratti xaxamee waan biraati. Garuu mootu saniin sababeeffachuudhaan namoota saba kanaaf bosonatti galanii jiran maqaa xureessuuf waan xiqqoo qabatanii deemuun salphina ta'uu beekuu danda'u qabna. Asirratti sagaleen nuti dhagahaa jirru waa'ee dhaadannoo osoo hin taane gorsa kaayyoo baaniif akka hin irraanfanne waan jedhu dubbii dhaamsa akka oromummaatti yookaan akka hoggansaa tokkootti yeroo dhaamuuf dhageeffanne jechuudha. Wanti nuti beekuu qabnu namoonni ajjeefaman kun shiraan ajjeefamanii shiraan ajjeefaman garuu ammootu inni kun akka waan shirri sunii fi kun tokko ta'etti ol fakkeessanii diinonni keenyallee gidduu kanatti nu saamachaa jiranii jechuun wanti isin beekuu qabdan kun dhaamsa hoggansi tokko hogganaa tokko dhaamudha malee sin ajjeesaa sin maalii godhaa waan jedhu akka hin taane hubattanii viidiyoo kanarratti akka icciti jettee bilchinaan oofaa jirtu kana jala haftadha asumaan kun dhaamsa oromummaati. Tokkummaan keenya waan akkanaa kanaaf baduu hin qabu dhugaa hayyoota fi dhugaa waraana jara kanaa baasaa kanneen hooggantoota ammootu jabeeffachuun dirqamaa jechuudha. Asiin kana gannee asiin kana yoo harcaasattuma hin deemne kunillee banaa biraa yookaan dadhabbina biraa nu keessatti waan uumuuf wanti tokko ta'ameef waan san darbachuu miti. Waan darbatame waan dhabne san irratti qofa haqa barbaadutu karaa sirriirra nu oofaa kanaaf kun icciti addaa osoo hin taane. Dhaamsa hoggansi hoggansaaf dhaamudha jedheen abdadhaa kanuma isinii dhaamaa ulfaadhaa galatoomaa nagaannaa tura.